Anaa yaanni miidhee haadhi. Takka lama sadi. Ayyee. My name is Kukisha. I was born into Dirredawa. የችራ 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 የአራዳ ልጅ ወልዱን ብቻ ወስደን እንሄዳለን። ወንድ ልጅ አይመጣም። Jaartis qabdini miti? Ani jaalalaa fi jinniin beeku bareedaa kiyya. Namni hedduun Joorjiinaa fakkaattaan an jaan. Eewas. Ay maali dus. Mareen. Bishaan xaliila nu qopheesse. Ay maal si qopheessitu bare? Proogiraama kana dhufne. Maal qaba? Wallaahi juuzatti nu naqimee waan. Juuza ay baay ay goota. Mee afaan diitiin akkami nagayaa fayyaa jeemee? Daawwattoota. Kuch kuch होता है साला कमीने कुत्ता. Kun arrabaa warra. Kun arrabaa. Kubbaa inni daggafu turte. Kiristiyaanoo nugusa kubbaa isa malee eenyu jira si jammar. Messi fi Kiristiyaanoo. Bismillah sun meeksi baanan qancaraa sun maal irraa dadda. Naan dubbachuu feetan karaatee karaatee itti isin qollofti nama qollofuun ni beeti. አራት ቁጥሪ አራት ቁጥሪ። አራት ቁጥሪ ni cuftaani. Innaasa daraalee Dirree Dhawaa hunda ilmaan abbaa takkaa tagootee faayizaadha. Wala wala akkamitti? Akkamitti hundi isii lakkoo fakkaatti malee adaan adiidha. Xaallee addeessee addeessee. Innaasa Dirree Dhawaatiin kala caattaraati. Cattara. Kanaaf faayifaa yeroo lakkaa ijoollee cattara. Anna ganda hariifaa, wamanee, araadaa, naamusee ganda keessa dhalatee guddate keessa. Waa wanta akkas gaafadha jechuun jira reefu. Mataa kana rabbasu jira beektaa. Rifeensi kun artiidhaas. DJ Dust Entertainment. DJ Dust Entertainment. Entertainment. What's up, my family? Boom shakalaka as deebiitiin jira. Egaa interview as deebinee jirra. Bohiimna akkasiin akkas san keessa dabarree ammaan tan dhufnee jirra. Dheengadda hojii interview goonee jirra. Namoonni hedduun hedduu akka jaalattanii koomentii irratti barreessanii jirtan, iqra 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 jettan, maashaallah asirraa cabee akkanatti koomentii birootis barreessaa. Har'a immoo keessummaa jabduu takkaan isiniif fidadhee dhufee jira jechuudha. Keessummaan teenya tiktaakara tiktaaka followersii 20,000, 20,000 jechuun waa xiqqaa takka, nama 20,000 dalagatee onlaayinii irratti dalagatee dukkaana mataa isii banatte. Dhalaa cimtuun isinii fide. Dhalaan tun akka dhaatii irraa fudhattan, gorsa irraa fudhattan, baay'ee faniidhaasi gizee hojii haasonuu haasawaan bakka haasawni isii hedduu takka mi'aawa alaabaa jirtu jechuun hojjesanii ijoollee Dirree Dhawaati. Har'a isii hojii turtii gaarii godhuu deemna jechuudha. Isinis waan takka takka qaraatii irraa fudhattan, irraa entertainmentii gootan, baay'ee shoon keenya entertainmentiidha, bashannana. Saniifuu akka irraa bu'aartanii yoon hin dogongorees ilma namaatii dhiifama naa godhaa, gubbaan akkana silaa goote akkana naam jaa koomentii irrattis naa barreessa. Akkuma beekamu gaa subscribe keenya wal jajjabeessuun dirqama. Subscribe 100,000 godhaa. Gizee 100,000 gootan awardii keenya fuunee as bira kaayyanna jechuudha. Har'aan tana keessummaa bareedu qabannee dhufnee jirra jechuudha. Subscribe godhuun dagatina. Haasawaa isiniif dheeressee dhiifama naa godhaa. Gamanumaan warreen aruusaaf barbaadanis bilbila kun bilbila kiyya naa dawwalaa isiniin jaa, aruusa keessan faafish godhuudhaaf qophaa'eetiin jira jechuudha. Gama keessummaa keenyatti achi dabarraa. Faayizaa Kosmoo jaamti. Faayizaa Kosmoo gama waltajjii. Haaya, achumaan as deessa. As deessa. Oh, billah aleek. Faayizaa salaam kan ta'e jira. Ashishee waa level. Tafaddal. Hogataa. Galatoom. Baga nagaan dhufte. Galatoom. Maashaallah irra bareeddee jirtu. Duraanuu bareedduudha maal jechuu keeti. Aalee biyya akka bareeddu taate garuu hara daran moor ምናምን interview waan si godhu deemu jecha daranuu bareeddee dhufte, maashaallah. ውበቱ ፈሶብናል። Aalee. Egaa akkuma beekamutti chaanal keenya subscribe godhuudhaan sagantaa keenya eegalaa isin jenna. Duraan dursee Faayizaa keenya baga nagaan dhufte. Baga nagayaan nu eegi. Cheers jee, mee bishaan fudhadhu, cheers jee. Haa maali dus. Mareen. Bishaan xaliila nu qopheesse. Ay maal si qopheessitu bare? Proogiraama kana dhufne. Maal qaba? Wallaahi juuzatti nu naqimee waan. Juuza ay baay ay goota. Wallaahi bishaan xaliilaan dhuguuf dhufe amma. Bishaan taayimii hedduu mi'aawu si dhugi bareedaadha. Wallaahi. Akkuma osoo ganaa wanni inni eegalee yaa'ii godhuun hin ka'e maali? Waaw, juuza caalaa. Juuza caalaa. Irraa jabeetiin jira. Akka taayimii water waan ta'eef. Mucaa gizeen akkas ilaalu eenyu fakkaata? Hindii Kaajal fa'aa fakkaata. Wallaahi. Dubaanummaan kee osoo garaana qabduuti fiilmii Hindii ilaaluu turte bara. Awwataa. Dhugaa? Siin ta'e fiilmii kam ilaalu turte? Kabhi Khushi Kabhie Ghami? No, Amitaan Bachchan. Amitaan Bachchan. Haa. Fiilmii isa ilaaluu. Fiilmii ilaalu turte? Saniif Hindii fakkaatte? Eeha. Hindii keessaa hin jaallatu? Hindii nuuf dhibdina biratti. Ishee. Ranbir Kaapuriin jaaladha. Ranbir Kapoor? Yaa. Mee wallee isaa nu jeebi. Badtamiz dil, badtamiz dil, badtamiz dil mahina. Ashawariyaa. Kaajal mucaa Kaajal. Ey. Mucaa Hindiin jaalladha. Ashawaariyaa Kaajal hin fedha. Ashwaariyaa fitaa? Eh. Mee afaan diitiin akkamii nagayaa fayyaa jeemee? Kuchu kuchu hotaa he saala kamiine kuttaa. Kun arrabaa warra. Kun arrabaa warra. Namastee jenni. Nabastee. Keessaa hotum. Keessaa yottum. Meera naam Faayizaa hee. Mere naam Faayizaa hee. Bakka akkas ilaala. Kaajal. Kaajal itti ashwaariyaa. Bahot kuch. Bahut pyar kartii hu. Bahot baar kartii hoo. Akka ilaala. Mee daawwattoota keenyaaf maqaa kee guutuu ibsiif mee. Ansin beeka isaan warra sin beeneef. Okay. Maqaa kee guutuu ibsiif. An maqaan kiyya Faayizaa Kosmoon Jaamaa. Kosmootiksii Haa maali maqaa abbaa keetii hoo? Okay, Faayizaa Muhammadiin Jaamaa. Egaa. Maqaan kiyya ka qoosaa immoo Faayizaa jee. Faayizaa Kosmoo. Maqaan kiyya ka dalagaa Faayizaa Kosmoon Jaamaa. Ka TikTok jechuudha. Ka TikTokaa yaa. Okay, eessa dhalatte ati? Dhalattuu Dirree Dhawaatiin intala Caattaraati. Caattara. Tanaaf faayifaa yoo lakkaa ijoollee caattara. Alla ganda Hariifaa, Haa. Wamanee, Araadaa, Naamusee ganda keessa dhalatee guddate keessa. Waa beeresab jechuudha. Eewwaa. Ijoollee caattaraa eessa jirtan mee faayizaadhaaf mee harka keessa mee cap cap godhaa mee ijoollee caattaraa. Ni godhan ni godhan. Koomantii irra barreessa akkanatti isin faarsu jirti ijoollee caattaraa. Mee gamanumaan kubbaan jaalatta wallahi gizeen akkas ilaalu kubbaa dhiyoo tana alam waancaa gaa laalu turte. Hedduu takkaan gadde. Gadde jechuun azzanku ማለት ነው አይደለ? Aaree hedduu takka na dhagahame. Na dhageeffa. Kubbaa eenyu daggafu turte? Kiristiyaanoo nugusa kubbaa isa malee eenyu jira si jammar. Messi fi Kiristiyaanoo. Bismillah sun meeksi baanan qancaraa sun maal irraa dadda. Aan fedhu isaan. Maaliif? Hin fedhu harka isaa akkanuma ishaaraan tiyya isa jibbiti. Addunyaa isaa wajji yoo walitti fiddee anaaf ati wallallaawu. Haa jechuun amma keessaa filadhu. Hin fedhu walitti hin fidin. Addunyaa kiristiyaanoo namni hin gayuu hin jiru inni illee hin uumatu. Leenca kubbaa. Si aarsan sila ammas dhagee agarteemi. Wanni isii kan kophee dahabaa isii kan silaas dhagee. Allah silaa haayinaan jeeni du'aa kophee naa kan. Ishee hayi wayii sin jeemu. Haayumarraa. Kiristiyaanoo afaan Ingiliziitiin jeeme si dhagee as laalu jira. Hay hayla naqaanyeesuuf Ingilizanya Maal qaba? fidde. Thank you very much, my brother. Ishee waa. Haa salaam akkam nagee fayyaa kiristiyaanoo jira. Ani jaalattaa ni. Allah. Eessa taphatanii kiristiyaanoo? Biyya Arabaa taphata. Saawudii. Suudiif taphata. Eessa taphata Suudii keessa? Suudii keessa wallaahi billaahi bikka taphatu hin beeku. Al-Naasir jedhama. Al-Naasir. Okay. Haa mee kiristiyaanoo Inni gida. dulloome inni dulloomina keessa maal gubbaa maaliin haa taphatanii miti. Ga'ee gana taa'uu qaba. Maaliif? Hin ta'u. Ganaadha. Onneen isaa maal jennee ta'a? Ijoollee amata 19tti onneen isaa ganaadha jaa. Onnee isaati malee humni isaan jiru ree arginee jirra muti. Humni isaa ni jira jabaadha bara. Wallaahi. Akka taphatu nama dhiyoo tana aruusa godhachuu deema. Aruusa isaa si yaamne. Oonyo godhata aruuza ammaas. Kiristiyaanuu qaba. Aruusa godhachuu jaartii isaa fuudhu deema. Namni hedduun Joorjiinaa fakkaattaan aan jaa. Eewas. Ni naaftanii Joorjiinaa irraa. Eeha. Aldee Joorjiinaa. Isirraan bareeda. Joorjiinaa irraa. Isirra. Confidence. Waa hundaan irra bareeda. Konfidensii kan irraa cabaa. Anna. Mee Joorjiinaa warreen beektan warreen hin beekneef hin garsaan. Kunoo Joorjiinaan tana Faayizaanis tana akkuma harkaa jirtan. Oonyo irra bareeda. Ati irra bareedachi jira. Anna. Aruusa si yaamee jira. By the way invitation card si ergee jira. Aruuza hin godhanne akkanuma ilmaan hedduu irraa dhalee nurraa dhiisa. Amma godhachuu deeman yaadu. Wallah. Ana DJ naan adda lagu deeman. Ni deena inshallah. Ni deena. Achi nu haa ga'u cidha gaarii. Cidha gaarii si hawwitee jirti Roolaandoo. Anna. Mee gama gaaffii keenyatti achi dabarraa. Qaraatii eessatti eegalte? Eessa qaroo eegalte? Dhagaa achiin qaroo eegalee poolis mareetis lamee kana keessaan garee. Akkami qaraatii cimtuu turte moo akkami? Wallaahi takka irraa hanqa sadii bahuu ture. Takka irraa illa sadii? Eh. Shishee. Illaa kutaa meeqa? Ilaa kutaa 7 san booda taatu Haa. Laaffachaatiin dhufee qaraatirraa. Ofirraa dhiiste? No hin dhiisne. Ndee Numa qaraataa akka ilaa duraanii takka 10 irraa qareetiin jira ilaa maatiriik. Haa. Bakka hanqa sun booda bakka takka irraa hanqa 10 ta'e. Namaan naan jee Faayizaan dur ispoortii dalaguu turte naan jaan. Yaa ispoortii. Ispoort koomishin yoo deete stiil footoo kiyya hin dhabdu ergitanii teessii. Walaabal. Footoo teetti jira? Na. Maal dalaguu turte? Baxxaan goobaz nabbarku shotukaan hin qaroo ture. Shotukaan? Amma takka keessatti nama beeltii 4 zallalee beeltii fudhatee jechuudha. Beeltii maal qabda? Ammaan tana maaliin qaba seetee orange ture, biicaa, san booda arongaadee, san booda samaayii diima. Samaayiin fuudhe jechuudha. Samaayii. Sadi dabarreeti amma takka keessatti samaayii fuudhe. Innaa cimtuu ta'uu kiyya keessaa si galee. Asumaanuu dhiiraa fi dhalaa na daffaruu fedhan. Warreen Faayizaa akkana ija keessa ilaaltanii minaan dubbachuu feetan karaatee jirti isin qollofti nama qollofuu ni beeti. Araa quxurii. Araa quxurii. Araa quxurii ni cuftani. Innaasa. Ishee saniif ofirraa egaa warreen viidiyoo daawwachaa jirtan. Gamanumaan mee TikTok akkamii eegalte? TikToka osuma wallee Alii Birraa Hacaaluu fa'aa wallisuu. Osumaan akkasii wanna jechuu karaa businessaa maaliif hin jijjiirree jeetiin followera xiqqoo takka giseen harkadhee karaa businessa jijjiiree, businessa giseen dalagee ደግሞ ውጤታማ tahee dukkaana mataa kiyyaan osoo gargaarsa nam takka keessa hin jirree banadhee እና TikTok itti dalagachuu hin danda'anidha ማለት ነው yoo itti dalagachuu fedhan. Yoo dalagaadhaaf yoo barbaadde itti dalagachuu ni dandeessa. በጣም። So duraan onlineii irra gurguruu turte? Online marratiin gurguruu ture, akkanuma manatti gurguruu ture online irratti si galee. San booda tirfii kiyyaa dhalaa jabduu ta'uu qabda, hundaafuu walii qabadhee Rabbiin inshaallah nuti dukkaana guddaa kana banadhe. Maal dalagati? Dalagaan ta'e maal dalaga? Kireema kaa dhalaalee Dirree Dhawaa hunda ilmaan abbaa takkaa tagoote faayizaadha. Wala akkamitti? Akkamitti hundi isii lakkoo fakkaatti malee adaan adiidha. Allee addeessitee addeessitee. Innaasa. Wal fakkaatanii? Innaa hundaa waddan baastu innaa wal fakkaachuu keessa. Mee ana Oonyi godhee kana. Faayizaa Kosmoo. Faayizaa. Gaasossaaf ni gaa. Dhiiraaf waan ta'u ደግሞ natural yoo barbaadan. Mee na dibi, anas na addeess. Mee an garuu አደኛ ማስ ሲጎደ እንዴ colorህ በጣም ቾኮሌት ቆንጆ። Ishee dhaqaafachiiste. እናሳ። San booda amata meeqa akka eegee galte dalagaa? Amataa fi wahi amal 2 guutu. Amal 2 guutu. Amal 2 guutu. Amata takkaaf wayiitti dukkaana mataa keetii banatte. Giseen sirraa argu silkii 17 qabda. 17 kun. Alarraa si erganiisa? Nam takka alarraa naan ergin. Biyya alarraa si ergan. 17 hedduu qaa jiraniin biyya. Na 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 na. Ifiifin bitadhe maallaqa kiyya. Mee wallahi jee. ወረበል ካባ። Akkanatti goote? ጠብ ጎዴ ሴት ልጅ ከሰራች ብዙ ነገር ማድረግ ትችላለች። ጠንካራ መሆን ነው ዋናው። ትዕግስት ሲገላይ kanaa oluu dhalaan gaa dhalaan dalagachuu qabdi. Hedduu amma gisee ilaalu silkii 17 biyya alarraa family jira, obboleeyyan adda addaati jira, saahiboota jira. Sani ergaa beektaa? San keessaa yoo akkas ta'e geetii yaade. Yaa, familyn hin qabagiin an nama ifiin dhaabbatu takka. Familyn kan biyya alaa ni jira? Ni jiran, Ameerikaa, Kanadaa. Eenyu fa'aa jira? Silaalu jiramee keessaa warreen Kanadaa fa'aa likkitti silaalu jiramee salaam jemee. Habooleet yafaa eessummaan kiyya fa'aa jira. Mee salaam jemee. Isaanuu ni barreessan jalatti booda. DJ Dus bira jirti. Kanarra jirti DJ Dus bira. Like, share, copy link godhuu hin Subscribe godhaa irraanfatinaa, subscribe faa godhaa. Eewwaas. By the way, warri Kanadaa, warri Ameerikaa billaadhe akkaan tijaaradhuun akka ittiin ijaaratan, akka ittiin kabajan. Onnee bareedaa qabanii bara. Hedduu takka respect nan godhan, hedduu takka support nan godhani. So warreen Kanadaa, warreen addunyaarra jirtan, warreen nu hordofuu jirtan, warreen biyya keessaa hundi keessanuu salaam isin jennee jirra. Gama gaafii teenyatti achi dabarra jechuudha. Faayisaa, gaafa TikTok eegalte maal fa'aa si mudate, maal fa'aa si qunname? TikTok yeroo eegaltu waan hedduu nama qunname ta'a. Allah. Eeshaa kaastee irra kana, assalaamu alaikum. Addunyaa TikTok kan dalaguu fedha jii nama kana ilaalee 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 tuma siinaaf faaqa. Niin dalaga jii. Sinaaf irraa jabtaa? Irraan cabe likkitti. Likkitti jaalachuu ture. Hazaa saraalloo jeetiin gaa. Bikka viidiyootti banatan hin beeku. Filtera firraan kaayu. Addunyaa hagoogii kun akkana bee muuziqaa teephiin banadhee ma qooqa sun jala akkana sirbuu takka. Allahu Akbar. Fakkeessee gadhiisu addunyaa ammaa natti ol baase akka takkatti namni naqa xaqqaxaa osoo Gamatti eegalan gamatti dhiisan hin beektu? Hin beeku. Waan takka hin beeku. Calmattee itti banattee gootu. Akkasittiin lakkumaan jo'ooniin akkasi barate. Sirba sirba dalaguu turte? Sirba sirbaan dalagu. Sirba akkamii dalagdamee? Kadura dalagdamee? Kottu kottu loo shantala na qabsiiste an jaalala meenaa himi. Waan amala ansi malee maalaan godha. Ti wallise sirba kana. San gottee wallisi turte. San malee hoo? San malee hindanyaa fa'aa wallisa haa Hindanyaa. hinjitanii fedha. Hindi. Moombee mee moombee jaayingaa. Ashishee Allah. Mee Bombay jaungaa. Hunolaan hindi narraa sirreessi. An jaalachuu malee afaan isaanii wallaalee. By the way, hindi ganama yoo ilaalte afaan isaanii barta. Anama fakkeenyaaf afaan isaaniitiin channela kiyya kan ilaalaa, subscribe godhachuu hin danda'a. Garuu yoo nama haasa'e nama hedduun na arabeeta. Afaan hindi akkam beekaa, mucaan kun afaan meeqa beekaa naan jedhan. Anamma afaan beeku kana nama meeqaatu na hinaafu jira. Nama fakkeenyaaf Oromonyaan beeka, Amaaranyaan beeka, Somaalanyaan beeka. Sadeen kana jechuun Dirreedawaa keessa beekte jechuun kana malees Arabanyaas ni beeka, Adaranyaas ni beeka. Si galee ijoollee Dirreedawaa gisee afaan hedduu beekta. Ati afaan meeqa beekta? Ani Arabanyaan hin beekaa. Arabanyaa beektaa? yaa بالله عليك. ها؟ ايش نقول؟ ها؟ ايش نقول؟ تقول اليوم في الناس في الدي جي دوس استوديو هذا. okay. هذا يوتيوب subscribe. اليوم نحن حي لا أيه. اليوم نحن جايين من بس يصير في بينو كانوا راتها. ايوه الاثنين. لا، نبيخ انا راوي. كسيم ترى ايه كده اسمه لك جبتها. هايا اليوم نحن. في الدي جي دوس ستوديو. في دي جي دوس استوديو هلنا. ايوه. نسوي فيديو حبوب. حبوب. انت حلوة. كمان. خطيرة. تحبون. ايوه. تعالوا. وهذا كمان subscribe. وهذا كمان اعملوا subscribe. Wagwan. Follow ما عندهم. ايوه، subscribe only. Subscribe بس. ايوه، شوي. من شوي. ጊዜ ምርጫችሁ ጊዜ ዲጄ ዱስ خلي يكون. الليل afaan afaan. Mix. Afaan biroo kam faa beektan? Soomaalinya nin beeka. Soomaalanya kusoo dhawo. Haye, maxaa oranaysaa imika adi? Sidee tahay? Sidee tahay? Nabad fiican. Fiican. Magaca waayo? Ani magac Faiza. Aye, Faiza Cosmo. Faiza Cosmo weeyaan, haa. Halkee baa ku shaqaynaysaa? Dirdhaba Bramol አንደኛ ፎቅ weeyaan. Waa mucaa afaan Soomaalii kibbeeti mucaa. Haa, af Soomaali waan barday, af quruh weeyaan Soomaali. Allee. Eega. Afaan meeqa beektaa jechuun amma afaan afur ni beekta. አማርኛ በቃ amma sitti deebi'iti. Amaarinya ni beektaa? እንግሊዝኛ ላይ perfect ግን amma haasa'uu hin danda'u, xiqqoo ni qaanfata. Ingilizeenyaadha. Yaa. Perfect gisee mala sinaaf silaaf silaalu jirti. እንግሊዝኛ abbaan fedhe nan caalu, siinaaf miti, abbaan fedhe. Ishee. Perfect. Allee, asbaate Ingilizeenyaa, go ahead. Maqaa. No, amma haasa'uu hin feene amma. Ah, my name is Kukusha. Yeah. Ayyee. Takka lama sadi. Aye. My name is Kukusha. I was born into Dire Dawa. የችራ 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 የአራዳ ልጅ ወንዱን ብቻ ወስደን እንሄዳለን። ወንድ ልጅ አይምልም። አሌ የአራዳ ቋንቋ afaan Araadaa. Barruuti gisee haasofne afaan Araadaa haasoo jirta. Ee, Ingilizanyaan hin jiru, nurraa cabsiidha bara. Amma fakkeenyaaf sinaaf narra hin beektu jettee mi? Ee, narra hin beektu. Sinaafii fi aslii kam irra feeta? Isaan lameen wallahi wal qixaan jaaladha ni beektaa. ወልቂጣ? ee አስሊስ በጣም ነው የምወዳት ማከብራት፣ ደስ የምትል ልጅ ነች። የድሬዳዋ አራዳ ከተባለ አስሊ ነች። አስሊ ሞንታና wagwan Asli Montana. እና By the way, uummata lameen kana yeroo hunda interview irratti ni godha, ni yaaman, namayyuu akka Meesii fi Roolaandootiin qopheessaa beektaa gaaffii. Maaliif waan seetanii beektaa? Dhalaa yeroo duraatiif TikTok eegaltee magaalaa Dirreedawaa magaalaa goote nuun boonsite. Isaan Amma biyya adda addaa giseen dhaqee Asliin faan nagee qabanii, Sinaaf faan nagee qabanii jira. አስሊ durallee Sinaafi. Yaa Sinaaf, yaa Sinaaf the best. Asliin ደግሞ walirraa bareedan isaan lameen. በጣም። Obboleeyyan jechuun ni dandeessa. እኔ አስሊን ሳላቃት ሲናፍ በጣም ወዳት ነበረ። ሲናፍ በጣም በጣም የእሷ TikTok በቁም ነገር ቁም ነገር itti ilaalu ture. TikTok Qabattee hedduun jaalladha. Anu warra irraa hin caba garuu waan hojjetan jechaan wanni. Wallah hamachuu feeta geelasichi kabaji. Haguta kaafadhu. Mee warreen Sinaaf jettan commentii irra barreessaa. Sinaaf ni finna, ni haamna jechuudha. Commentii irra nu barreessaa. Qaxxaay stepii Sinaaf goone jechuudha. Sagantaan teenya itti fufaa jirti. Saniifuu subscribe, like, share gochuun dagatiin as jenna. Gama gaafii keenyatti achi deebina. Gaafii tana nama hedduun gaafadha. Atis sin gaafadha. Guyyaa hojii gaafadheetiin jira. Hojii addaati. Ummaateetii fi abbaa kamirra jaallattani? Ani ummaatii irra jaaladha. Ummaatee maaliif irra jaalatta? Ummaatii jechuun sila siyaasa hin danda'u beektaa immaa hin qabu. Sanuma barbaadu beekamu jechuun barbaadaa jira. Sooftillee waan qabu yaa'u. Kaameramaan sooftii qabda? Ummaatii jechuun anaaf jecha mutiifecha obboleen hedduu waan hin qabu jecha mutiifecha, wallahi haadha waa hundi taatu, haadha likkii yoo jaamtee innaatiin jecha misaala haadhaati haatiti. Still nama mutiif jiraatu ifiif osoo hin taane si galee, abbaanis akkas ta'e gin haadha tiyyaan waan itti jijjiiruu hin qabu. Hojii ammoo yoo dhagee gartee baxalaq jaa hojii. Warab. Hojiin sun maatii aan jaalladha jee abbaan isaa narra dawwaleeti. Akka Ani boo'ee. Boce boce boce. Ayisa bishaan jechuun bishaan dhugi, bishaan dhugi, siriisa. Mucaa bishaan mi'aawoo. Baay'ee waniin gaafii kan nama gaafadhuuf maal beektaa? Namoonni hedduun maa gaafattaa naam naan jaallatni emotional nama godhuuf hin gaafadhe. Hojiinis amma giseen gaafadhe tana dura emotional ta'ee jira jechuudha. Faayidaanis boo'uu geesse, makeupii waan dibattee jirte, baay'ee makeupiin hedduu bareeda wallaahi. Okay, thank you. Eenyu si Munit dibe? አንደኛ ድሬዳዋ። Eenyu si dibe? Munit. Munitta migira. Munit makeup studio. Munit makeup studio. Yeah. Munit eenyu? Dhagaye. Munit አንደኛ ድሬዳዋ። Ashishe. Warri ganaa dhufullee isiin caalle. Suxootaa kana rabbal izzaa kanneef. Allee, Munit keessa jirta be. Nin jira jee commentii barreessi. Ganamuu siin jaa commentiin barreessu, commentii barreessi. Iddoo akkasii bareechite wallahi, maashaallah. Makeupii baay'ee አንደኛ ነው makeupii. በጣም አንደኛ ነች። Ani nama harka nama bira dibadhee bismillaahi. Malkii kiyya kana garteemi jaldoo na fakkeessa. Munit bira yoon hin dibadhe gi በ confidence. Waa. Amantiin irraa qaba 100%. Fira keetiin isa fira keetiin hanga namni. እህቴ ነች ሙኒት። እህትሽ hin beektu ati. Fira osoo hin taane obboleettii tiyya tiruu. Haa, yeroo hedduu waa'ee keetii asuu turte gaafa takka gizee bira dhaqee dalagaadhaaf gizee bira dhaqee wal baradhaaf naan ittiin immoo sin beeka beektaa. Maaliif yoo ta'e sirraan cabuu ture beektaa. Cabuu kun iddoo dalagaadhaan dalagaan cimtuu waan ta'eef jecha Naa viidiyoo kee like godha, share godhatte. So support godhi naan itti ture hedduu waa'ee keetii naan himte jirti. Fira kiyya naan jette saniifin si gaafachuu danda'e. Obboleettii tiyya isiin. Akkamitti yoo jette ilmaan habooti miti. Oo, ilmaan abooti. Haa, muniiti wanni kun dhugamu kijiba. Jirti muniiti. Fira isiiti jettanii ammaas suniif faarsitee naan hin jeenaa. Wallahi ከልቤ ነው እኔ። Haa, muniiti baay'ee goobaziidha. በጣም ጎበዝ ነች። Saniifuu dubbisiin qaba muniiti. ምሳሌ nama hedduu tadhalaa hedduu ta'uu dandeessi Muniit jechuun. Muniiti. Ehee. Taatee gaafii keenyatti achi dabarraa mee Faayizaa fuula duraaf maal sirraa eenyame amma fakkeenyaaf dukkaana banattee jirta. Dalagaa bareedduu jirta. Nama hedduudhaaf misaalee taatee jirta jechuudha. So fuula duraaf maal fa'aa sirraa eenyame? Fuula duraaf inshaallah wallahi waan babbareedaa hedduun godha jeetii yaada. Waannaan dhalaan hundinuu yoo jabaattee daleedee ifin dhaabbachuu hin dandeenye jeetii yaada. Anaa dhalaaleen dalagaa xiqqaa fi guddaa hin tuffatinaa. Ani online bichaa osoo hin taane dalagaa bakka hedduun qaxxaramee beekni beektaa waa gurguruu fa'aa. Si galee hoteela fa'aa qaxxarameetiin dalagee beekaa. Waa hedduu osoo hin Hoteela kam? Tuffannee yoo deemtee Rahmaa hoteela illee dalagee. Rahama hotel? Maal dalagee yoo naan jette saambusaan gurguraaf. Okay, isaanii. Ulaa dura taa'ee si galee. Ati ta saambusaa gaafa takka taa'u saambusaa foonii mi? Eh. Yaada eessattiin beekan waan jaamicoo tana saambusaa foonii bareedaa takka. Bareeda. Nis godhuun ture si galee mooyaa warrarraa fudhannee waa hedduu godhuu dandeenya. እና በቃ dalagaa tuffachuun gaarii miti. Dhalaa hedduun kun nama maxxanu itti kakishni isii qullaa. Yoo daleedegin bikka guddaa rabbiinis keessa kee arkee akkaataa arkee bikka guddaa si geessa. Dalagaan tuffatinaa dalagaan isin jechuu barbaada. Yaa, by the way, namoonni hedduun keessaafuu ijoolleen warra dirree dhawaa biyyeefitti dalaguu xiqqishoo sheemii isaan qaba beektaa namni maan naan jaa takkaa jira si galee. So namni ma gizee kam sin jaanii ta'a yoo niila lama qabaanne namni waa sin jaa. Yoo kishaa waa qabaatte namni si dubbatu hin jiru. Wallaahi. So dalagaa tuffachuun gaariidha miti. Amma isiin confidence nyaatu ta'e saamusaan gurguruu ture jettee isinis yoo daleedanii waan keessan waa'ee mataa keessanii akkamittiin saamusaa kanarraa waa'ee mataa kiyyaa banadha jettee yoo yaadde bika guddaa ni geessin jechuudha. Motivation kiyya kuni saniifin xiqqisha wanni maaliif fanii bichaatti hin finnu jennee xiqqisha gorsaas naan fudhachaa interview keenya irraa ni galata. Namayyuu gizee interview keenya ilaaltan maaluma kofla bichaa gootaa ምናምን jedhan beektaa. Namta kaanis qaraatii irraa fudhachaa itti achi dabaran jechuudha. Gaafa kaaratii dalaguu turte dhala shamoo jaatumtee naan jaan. Dhalaa dhiiraa hojii walaluun turre akka dhugatti warabbi. Eenyu jedhi? Dhiiraa hojii dhalaa hojii walaluun turre dhiira malee. Aboota. Warabbi. Naa baata. Amma naa beeku. Ammas qollofin gaafa irratti. Kana godhe akka seefiiti ilaala amma kun. Akkana. Kunoo akka muspaaraati. Whatever. Ganaa si hambisu. Naa serious wallaa dhiiraa hojii Fight namni walaluun turre. biyya meeqa dorgomte fight? Maqalee dhaqeetiin jira. Dirree Dhawaatti hedduu ተደጋጋሚ biyya biroo ደግሞ warri keenya dhorkan. Deemnan jettanii kaaraatee ብቻ osoo hin taane sarkas kubbaa haadarraan dalaguu ture si galee biyya alaa deemullee chaansiin qabaachuu ture. ግን ፍቅሩ የካራቴ ስላለኝ ሰርከስ ni dhiise osoo na kadhataniitiin firraa dhiise. እና ati umriitti kan dabarse ijoollummaa kiyya ispoortii keessatti. Oh, ispoortii keessatti. Ganda keessa ta'an turre. Ganda keessan taa'an ispoortumaan dhaqa ganamaas Ispoortii. Galgalaas ispoortuma. Saniifuu ispoortiin maaliif fayyada fakkeenyaaf? Ispoortii waan bareedaa gisee waxxaatii taatan faa waan hamaa hedduurraa si qaba. Amma ani warraa hojii guddadde bikka hama hama kufanii jiran si galee. Angaafa namni hin ce'u sun karaa biraa karaa hamaa. Ani karaa Karaa hamaa? ispoortiitiin karaa hamaa gisee ce'u suusii garagaraa umrii malee jaalala si galee. Ani taatummoo ispoortii keessaan ture. Kana hunda wajji wal quban qabu. Saniifuu ispoortii dalagee. Yaa, still cawaanay. Ishee mee qaama kee keessaa maal jaalatame? Qaama kee keessaa fuulaas. Waan feete qaama kee keessaa waan sirra jiru keessaa. Hidhiitti ani jaaladha. Hidhii ta'e. Eh. Hidhiin ta'e baay'ee namoonni hedduun kirkirii godhu jiran. Ni godhattee ምናምን naan jaan. No. Waa. Ni tolfattee naan jaan. No. Tolfachuun dalagaa keenya miti dalagaa nama biraa ta'uu mala. Aggoya. እኔ ከተፈጥሮ ቆንጆ ነኝ። ሲገለ bareedduun akka kiyyaan daa'um Dirree Dawaa keessa ni jirti jee hiyyaa. Ishee biddee qaama si yaada gaara godhi sidaaru jira laal. አባን ፍሬ ያደጓ አያገባኝም። Laal haasawni. እኔ በጣም ቆንጆ ነኝ። እኔ በጣም ቆንጆ Good. Hedduun bareedduudha, waan takka Rabbiin narraan irrisa. Shishee. Si galee? Confidence dha. Confidence. Dhalaa jabduudha. Dhaabina bareedaan qaba. Qama bareedaan qaba. Ayyee. Bareedina ደግሞ akka agartu kana. Shishee. Maanisii. Kaajal. Kaajal anatti hinaafti. Rucha confidence. Akkana confidence qabaachuu qabdan, guys. Akkana taa'uun noora. Dhanna. Namni akkana confidence qaba. Saniifuu qaraatii irraa fudhate jechuudha. Confidence ደግሞ bareedina malee hin tahina, warra bareedina qabdaniin jechuudha. Daangaa deemkata irra ilaalaa disa jaa. Dhalaa bareedduu bicha. Dhalaa bareedduu. Yaa. Dhalaan yoo if qaqqabde si jamar ni bareeddi. Wanni irra wal taanuuf. Ani if qaqqabee sun taane uumamarraa. Uumamaan qabda jechuudha. Eewwaa. Makiinaa takka oofteen beektaa? Nin osoo liiraan qabane makiinaa oofuun jaaladhu. Sitti guyyaan bitachuu danda'e makiinaa oofuu fedha. Dheengadda naan jee, sinaafi naan jee. Makiinaa gisee ooftu jabduudha naan jette. Ana? Way geeleetii naa faraddii bar. Naa na jaalachuu naa faraddi. Calattee faraddaa sinaaf maal taate? Aa, isin faradan qabdu, dhugaa dubbattee naaf farati. Asii farada gisee birraa qabde. Dhugaa isin danda'an. Makiinaa hedduu jabduudha gisee ooftu, mootor saayikilaas ni oofti naan jette. Aha, saayikila? Motora, motora. Motora oofeen beeku gin saayikila hedduun oofuu ture. Saayikila kam fa'aa oofte? Akkam fa'aa oofte? Saayikila ganda keessaa haa. Asii eessa deena, caatararraa qafiira fa'aa deena. Addunyaan dadhabuu gaafa sun, bismillaahi. Waan dadhabbii jaamu qaama kee keessa hin jiru, maaliif akka ta'e hin beekan. Bikka meeqa dhaqu turre saayikilaan. Saniifuu saayikila ispoortii dana garuu ispoortanya waan taate jecha. Ijoollummaa kiyyarraa dhiiraa wajjin hin guddadhee, rifeensi kiyya joontiraadha. Akkuma dhiiraati. Ammaan dhalaa wajjin taqalaaqalamee dhalaa ta'uu eegale. Warabbi. Ni beekan ijoolleen ganda kiyyaa, warraa wajji guddadhee hundinuu ni beekan. Dhiironni isaan oolu ture. Dhalaa guwaatu, dhalaa amma fakkeenyaaf TikTokara magaalaa Dirree Dhawaa keessa as deebisinaaf malee keessa eenyu jaalattami dhalaa TikTokara? TikTokeroota ammaa warri ደስ ነው ሲያሜ ፋጢቃ sun ታዳጊ ስለሆነች በጣም ደስ ትላለች። Siyaamee. Yeah, smart ነች። Siyaamee namni hin beekne humna mucoo kana, mucoo bareedu tana follow godhanii. Nama biroo. Nama biroo. Dhiira keessaa eenyu fa'aa das jaa TikTokara magaalaa Dirree? Wow, dhiira keessaa hojii ደስ ነው jaa, hojii hedduu jaaladha. Hojii la jaartii namaa, jaartii qaban ni jaaladha maru. No. Ni aarti jaartiin isaa. እንዴ, mucaan irra xiqqaadha, maaliin jaan himti, dhagaye obboleessa kiyya. Ayyee. ደስ ይላል። Iddina Dirreedawaa isa keessa arguu ni danda'an. Hariifummaa Dirree Dhawaa. Hariifummaa Dirreedawaa. Okay, dhugaadha. Si galee? Fakkeenyaaf. በጣም አራዳ ነው። Mee style isaa keessaa jee mi'a takka gisee TikTok dalagu. Style hojii. Akkaataa inni itti dalagu jira. Mee jee. What's up, family ምናምን jee gara. ደስ ati በቃ ደስ waan ደስ hedduu jira, sun osoo hin taane እኔ ደስ የሚለኝ ነገር ብዙ አይነት ነገር አለው። Anuu maal anumma na inaafsite anuu na. No, atimma dee guddaa keenya bara. Anis dubara xiqqishoo. Ati kan caalu jira. Hojii amma jettee waan hojii maal akkana nama jaallaqabsiisu. Osoo ati jirtuutiin hojii faarsila. Laala nama. Homaa hasiin na godhu jira miti. Akkasi. Malee ati mata dureen hariifa wallee. Taate hojii nama hedduu jaalala jirta, baay'ee akkana gama kanaan agartee, warra asii ol jiru, warra asii jiru, warra biyya alaa sirraa daakaman, sirraa caccaban, baay'ee maal naan jedhe gadda, jaartiin tiyya sirraa cabtii, sirraa daakamti naan jedhe. Wallah. Jaartiin isaa jechuudha. Iqraa. Iqraadha. Iqraa akka ta'u kamii beekte? Maalitti beeka, TikTok gubbatti ni harkaa isaa lameenuu dasaan si xiqqashoo bareeddu takka. Yoo tana Dubaay jirti, Dubaay qottanii dhufte, amma guyyaa 2 booda ni dhufti, interviewin godhuu deemanii. ወይ ደስ ነው የት Akkasii ደስ አዎ፣ በጣም ነው የምንወዳት። Saniifuu daawwattoota keenya, ammallee gaafiin teenya itti fuftii, sagantaa keenya akka bu'aaraa jirtan abdii qabna jechuudha. Maastaawoqiyaa gabaabaa kan laallee walitti deebinaa, subscribe godhaa, galatooma. DJ Dust Entertainment. DJ Dust Entertainment. Entertainment. DJ Dust Entertainment. DJ Dust Entertainment. Entertainment. Egaa as deebinee jirra, chaanala keenyarraa akka bu'aaraa jirtan abdii qabna, subscribe godhuun dageetina. Gama gaafii keenyatti achi deemna. Har'a Faayizaan haasoo mi'aawa bareedaa qabdi jechuudha. Faayizaa, mee gamanumaan jaalaltis qabdee ni beekti? Ani jaalalaaf jinniin beeku, bareedaa kiyya. Ani businessa kiyya bichaan beeka. Ay, jaalaltis. Jaalaltii waan ta'e naafuun galuun. Ishee Dhugaa. Waan takka siin galu. Naaf hin galu. Jaalaltis qabdee hin beektu? Na qabdeen beetu, na qabuuf illee hin teessu. Wallee jaalalaan hin beekan jenne. Wallee jaalalaa das na jaa aktarticha suni das na jaa. Aktarcha kana. Aktartichuma jaalala dalagu jiru sun agartee isumarraa na qabdi. Ammas akkasuma na dhiisa kan biraa wallee biraa gisee. Wallee biroo. Wallee keessaa eenyufaa jaalatame? Wallee Oromanyaa. Oromiyaa keessaa. Ali Birraan hin jaaladha, hedduun jaaladha. Ali Birraa jaalachuu qabda. Legend. በጣም በጣም። Itti aansee hoo? Itti aansee Amaaranya keessaa? Oromanyuma keessaa. Oromanyuma keessaa Siiboy. Siiboy. ዘፈኑ ትርጉም አለው፣ ገባክ? Walleen isaa. በጣም ትርጉም አለው። ትርጉም Yoo jala qaba. Deemtee ilaalte wallee isaa takkaan arkee ol akkam jettisa? Anaa yaanni miidhee haadhi. በጣም የሚገርም ዘፈን ነው። በጣም። Wallee jaalalaati, dubara jaalaltiin hin qabne jeetuun jaalalaati. Ani jaalaltiin hin qabne na qabuuf illee hin teessu, maaliif akka ta'e hin beeku, anuu maramareetiin dabee kana እንጃ ብቻ wallee nama na qabsiisu sun ganaa mul'anne ta'uu mala. Ishiishee eessa jirtan? Eessa jirta? Hoottuu kana qabsiistu ganaa. Sadiifuu wallee Siboo jaalatta. Wallee Siboo jaalatta. Siboo malee amma artistoota hedduu jira, kan lafaa hokoo jira. Karannaan dabriin ምናምን ነው እስኪ አደም። እስኬም በጣም ነው የምወደው፣ ደስ ይላል። ግን ሲቦይ number one። እስኮ አደም አሩ legend ነው። ሲቦይ አንደኛ። ሲቦ ረጨብታ። አንደኛ አንደኛ። አንደኛ ሽሽ ረዳ ከምቲ ሲቦ። Yeah, በጣም ጎበዝ ነው። Okay, ናብሮ። ናብሮ ወሌ ወነኼሳ ምናምን እንትን ወደዋለሁ። አጫሉ በጣም ወደዋለሁ። አጫሉ። አዎ፣ ማንም አይደርስበትም። አንደኛ አሊ ቢራ፣ ሁለተኛ ደግሞ አጫሉ፣ hedduun jaalladhaan አጫሉ። አጫሉ ከብሮ ሲቦይ። አጫሉ። ሲቦይ። አሊ ቢራ፣ እስኬ፣ እንደ ታዳጊም ከሆነ ሲቦይ። እንትን እኛ ካሊድም ጎበዝ ነው። ካሊድ ከም ካሊድ ኸኛ ከና ካሊድ አማን። Yeah. Oh na na na. Baby ትየኮ oh na na na፣ አሪፍ ነው። ፓ ካሊድ ስራ ጨጨበረ ከረት ይላል። አዎ፣ ጎበዝ ነው። የድሬ ቀጣይ interview goona, comment irra nu barreessa. Godin. Yaamni interview goonaani akkamitti sirba eegaltee gaafannaani, sirbi isaa baay'ee hedduu takka bareedaadha. Bareeda. Sirba jaalalaa bareedaadha. Yeah. Qooda nama biraa akka taatuun fedhu. Hedduu takka አንደኛadha. Gamanuma mee na dhagee, wanta akkas gaafadha jechuun jira reefu. Yeah. Mataa kana rabbasu jira beektaa. Rifeensi kun artiidhaas. ማለት say what? Artiidha jedha, artiidha. Dhagaye, arteew anarraa buqqisaniiti gurguraniif. Ishee ishee. Xiyya artee ta'uu dhiisi. Shanyii keessaa kan Arabaa fi Hindii qabuun beektu ati. Allee. Afaan Oromoo dubbannaan maali? Oromoo bicha jette, Arabaa fi Hindiin qaban. Qiliqqiliidha. Kanaaf yeroo hedduu Dubaay fa'aa ምናምን deddeebi'e argaa. Yaa, Dubaay, Chaayinaa bakka hedduun dhaqee meeshaa babbareedaa achirraa hin fita si galee. Okay. Dubaay irraa. Achirraa fidda meeshaa ta'e. Yaa. Waan ajaa'ibaati. Qirbituu dhaqeetiin jira, hedduun taa'u waan dalagaa asitti namni hedduun hafa dhufecha torbaan 2 akkana taa'eetuma miliqee dhufa akka takkatti. Waa ishee sirraa cabne. Mee gamanumaan warreen yeroo dheeraa si cinaa dhaabbatee support godhu yoo galatoonfachuu barbaadde carraa ni qabda, galatoonfachuu dandeessa. Carraa si kennee jirra. Family kiyyaa Muniit hedduun galatoonfachuu fedhan, ni beektaa? Muniit. Hamaa fi tolattuu nama naa wajjin dhaabbatee. Sagalee isii fi family kiyya nama akkana wal qabannee waliin haani. እዚህ በተለይ በጣም በጣም በብዙ ነገር ነው ያገዘችኝ። Waa hedduutti na gargaarte, galatooma. Waan cinaa dhaabbattaniif jecha. Nama biroo. Nama biroo hin jiru. Wallaahi. Wallaahi. Warra follow si godhe hoo? Yeah, okay. Warra follow na godhe, warra TikTokaa, warra customeroota kiyya, warra na jaalatee dalagaa kiyya jaalatee kireema narraa bituuf jabaadhu naan jedhu, kanaa oli si eeggan, waan akkanaa ban, waan akkasii bani jee, warra wannan na jiru hunda hedduu takka galatoomaan isiniin jechuu barbaada asumaanu. Anoo maal isa? DJ Dus. Ana khasiyaa maqaan nan. Siinaaf. Asri Moontaanaa. Ali. Isiniin jaaladha, galatoomaa. Ali onu galatoomatu kaameeraa. Alii keenya cameraman. Ali samiira fudhate Ali. Innaasa. Daawwattoota kabajamtoota keenya, sagantaa keenya irraa akka bu'aaraa jirtan abdii qabna. Sagantaan teenya tanarraa qabannee dhufnee tana fakkaatti. Sagantaa birootii walitti deebinaa. Comment keenya irra nu barreessaa. Boom shakalaka, galatooma, bye bye.